Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Obbo Jawaar Muhammad jaalatamaa fi kabajamaa hoogganaa Oromoo, hoogganaa addunyaa hunda, Rabbi isaa godhu abbaa. Bakka jirtutti amiin jeeme. Haati si deessee fi abbee Rabbiin jannatul firdaus haa badhaasu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yaada muraada kee Rabbi si haa guutu. Wallahi hedduu sirraa gammanne. Akkanuma tokkotti hojii nama boonsu hojjechaa jirta. Ummata keenya du'arraa baraaraa jirta. Rabbi si haa tiisu abbaa. Bakka jirtutti Rabbi si haa tiisu. Dhugumatti baga dhalatte, baga jiraatte, umrii fayyaa qabdu, umrii imaanaa. Rabbiin nagaa fi imaana irratti si haa tursiisu. Si haa tiisu, alaa mana kee si haa tiisu. Ilmaan kee ilmaan si caalu Rabbi si haa godhu. Dhugumatti Arsii galatooma. Dhugumatti Arsii arsooma qabdurraa akka Jawaar kun dhalatuun hedduu itti boonna. Oromoo irraan dhalanne inni. Oromoo Oromummaa qabdurraa dhalate. Arsii irraan dhalanne Jawaar. Arsii arsooma qabdurraa dhalate. Nama irraan dhalanne Jawaar. Nama namuma qaburraa dhalate. Rabbiin umrii isaa umrii fayyaa, umrii imaana Rabbi haa godhu. OPDOs, ODP, Abbaa Gadaa, ABO, hayyoota, manguddoota hunda teessee dhugaatii himuu keetiif, bakka deemtutti dhugaa harkadhu, dhugarra jiraadhu, Rabbiin addunyaa akhiraa tanatti si haa qananiisisu. Aboo Oromoo, bakka jirti naa abbeesi. Jawaar, bakka jirtutti aamiin naa jee. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala si haa tiisu abbaa. Akka keetii kana dhabne boo. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.